Duuta ka garaa nama nyaata. Hangam Sa'idoon ilmaan ofii kanaaf jecha aarsaa meeqa akka inni kafalaa jiru. Ilmaan ofii kana arguuf jecha tattaaffin inni godhaa jiru. Siistamni inni ittiin fayyadamin hin jiru jechuudha. Milkaa'uu fi didee jechuudha laarraatti rabbi isaa milkeessu. Sumayyaa waan Sa'idoo jibbisiisu wahii itti godhamee jira na fakkaata. Wanni kuni baxinni taa'anii lamu ko Sumayyaa hin danda'amee jechuudha. Sumayyaan yoo nagaahuma rabbii fayyaa qabaattee akkanumatti takkaammoo Sa'idoo kana adabuu qaba hanga amma dura ilmi dhiiraa hin adabamne wayii jettee yoo kasammuu isitti yaaddu taate dogongora. Sa'idoon ta'abii biraa karaa biraa liffaa dawraa dhiisee akkaataa Sumayyaan itti qara'amtee mana quraanaa dhaytee laallamtee normaala ta'uu fi normaala ta'uu dhabuu isii addaan bahu irratti dalaguu qaba. Furmaanni jiru kaati godhuu qabdu tokkoof tokko isa kana godhi yaali mucattiin Sumayyaan akka mana quraanaa dhaytu godhuudha. Hiriyoonni isaa kan dhiiratiif kan dubartii akka biyya keessa jirtanillee waan kanarratti dalaguu qabdan malee wanni biraa hin jira jedhee yaadu jechuudha. Yoo harka fuunee hordottootaa fi kabajamtoota kiyyaa akkam jirtan nagaa keessanii bakkuma jirtanitti nageenyi kiyya ka'uun irraa madde isin haa ga'u isin jechaa eega walii dachaaneetiin jirra. Maalin deebiti jechuun waan nama gaafachiisu gaa'ii. Dhugaa rabbii dubbachuudhaa fi wanni dubbatanii fi wanni dhiisanillee nama dhibaa akka itti dubbatanis nama dhibaa akka itti callisanii nama dhibaa hoggaan jedhu hedduu takka waan garaa nama nyaatu waan ammallee mootuyyuu akkanumatti ol ka'anii haasawuu osoo hin taane xiinxalanii yaadanii maaltu waan kana fide maaltu akkana ta'e dubbiin eessa deemaa jirti garamirraa garamitti adeemaa jirti jedhanii dhaabbatanii waan laalanii itti yaadan malee waan akkanumatti haasanii miti. Maal jechaa jirta jechuu keessan nafu wanni ani jechaa jiru dhimma obboleessa keenya qaalii fi gaarii kabajamaa namaa akkuma san Sa'id Bayaan jechuudha. Hedduu takka garaa nama nyaataa wanni inni irra jiruu fi haalli inni keessa jiruu fi akka inni ta'aa jiru waan akka malee garaa nama nyaataati. Wanni kun waan yeroo dheeraa cal'isee namni hedduun dhimma kana dhimmuma Sa'idii fi dhimmuma Sumayyaa qofa godhanii cal'ifne namoonni hedduun akkasii cal'ifne. Amma mootuyyuu haala amma deemaa jiru viidiyoo Sa'idoon dalagee kana hoggaan laalu viidiyoo amma Sumayyaa irratti akkaataa Sumayyaa itti wal argan Roozaa waliin dalagan sanii hoggaan laalu hedduu akka nama rifachiisaa jechuudha. Wama duraan yaadaa turrellee akka waan sanillee dhiifnu qalbiin tiyya maaltu deemaa jira maaltu ta'aa jira waan jedhu hedduu akka na rifachiiftee jechuudha dubbiin tuni. Silaa guyyurraa wanni Sa'idoo fi Sumayyaa jidduutti ta'aa jiru waan haaraa miti namuu ni beekaa jechuudha. Guyyurraa huma garaa nama nyaataati waan qalbii nama cabsaa argaa jirra. Akka gaafa Sa'idoo fi Sumayyaa rabbiin kaasee isilleen ilmaan isaa guurattee gara biyyaa kuttee addaan ba'anii yoo xiqqaate waggaa tokko wayin immoo ganna tokko lakkoofnee jira jechuudha. Kana jidduutti taatee adda addaa waan qalbii nama raasu waan takkaa tahee hin argin amma duraan hin beeku argaa jirra jechuudha. Meebii ta'ellee jiraachuun mala akka amma Sa'idoon adda baasee waan irra ga'ee fi waan isarra ga'ee fi waan ta'e guutuu nu ibsu kanatti illee yoo ka ibsamuu baatu taate meebii waan akkanaa uumamee jiraachuun mala ka dhokate jechuudha. Ka seenaan hin baasin. Kanaaf yoon amma kana taa'ee akka dhaloota ammaatitti jaarraa keenya kanatti ilaalu namni waan amma Sa'idoo muudate kana muudate hin jira jedhee hin yaadu jechuudha. Waan hedduu qalbii nama cabsaati jechuudha. Cinqaan Sa'idoon keessa jiru cinqaa Sa'idoo qofaa miti. Cinqaa nama hedduuti. Cinqaa kiyya cinqaa keessani cinqaa jaalattoota Sa'idooti jechuudha. Kanaaf hedduu takka garaa nama nyaata. Hangam Sa'idoon ilmaan ofii kanaaf jecha aarsaa meeqa akka inni kafalaa jiru. Ilmaan ofii kana arguuf jecha tattaaffin inni godhaa jiru wanni inni godhaa hin jirre hin jiru jechuudha. Boolli inni hin seenne hin jiru. Dhakaan inni garagalchine hin jiru. Karaan inni hin deemin hin jiru. Siistamni inni ittiin fayyadamin hin jiru jechuudha. Milkaa'uu fi didee jechuudha laarraatti rabbi isaa milkeessu. Hedduu takka garaa nama nyaata qalbii nama cabsaa jechuudha. Sumayyaa tan hedduu itti aaraa turre namni hedduun itti aanarraa qabee akka gaafa isiin gocha suukaneessaa wayiin gocha sammuu nama nyaatu. Gocha hokkataa kana Sa'idoo irratti dalaguu eegalteerraa guyyurraa waan isiin doggaa arginuu fi haasaa isii hoggaa laallu miira adda addaa keessa seenna. Ararraa kaasee jaalattoonni Sa'idoo akkasumas immoo jaalattoonni Sumayyaallee jechuudha. Miira adda addaa keessa seenna. Maal haa ta'u mucaa kana akkana gooti. Maaliif akkana cinqiti? Dubartiin isii malee waan hin jirre itti fakkaate jennee haasayaa turre. Anillee haasa'e namni hedduullee haasa'ee jira. Garuu immoo yoo dhaabadhee ilaalu akka Sa'id Amaanitti
dhimmi kun amma dhimma akkasitti ilaalan natti fakkaatu. Maaliifuu rakkoon jidduu Sumayyaatii fi Sa'idootti uumame kuni taatee wahii taatee nama sodaachisu wahii waan ammallee dhaabbatanii yaadanii itti ilaalan wahii waan akkasiitu jidduu isaanii jira na fakkaate. Maaliif yoo kayyattani taate jarri kun gaafa jiru akka gaariitti beeknaa jechuudha. Nama jireenya hojii oofachaa ture. Nama akka abbaa warraa tokkootitti Sa'idoon nama Sumayyaa kabajurraa nama tokko. Akkuma san Sumayyaalleen immoo tuyyuu akka haadha warraa gaarii wayiitti nama Sa'idoo kana kabajurraa nama addaati jechuudha. Haadha warraatii fi abbaa warraa moodelistii fakkeenya tayaa turanii jechuudha gaafa ilmaan kana walirraa odoon argatanii fi eega argatanillee jechuudha. Haga rakkoon tun isaan jidduutti uumamen. Amma wanni kun akka shakkisiisutti Sumayyaa waan Sa'idoo jibbisiisu wahii itti godhamee jira na fakkaata. Wanni kuni baxeen taa'anii lamu ko Sumayyaa hin danda'amne jechuudha. Dhugaa Rabbii dubbachuudha fayyarraa akkanumatti nagahu mala fakkaate hinaafaa takka gaafa durii sababni kun wanni itti ka'e ayyuu fuudhe Sa'idoon jedhamee haasonni sun deemee isillee viidiyoo argite akka aartee manaa baatetti fudhannee nu guutuun kenna Sa'idoolleen akkasumatti ilaale. Ilaa har'aatitti wanni Sa'idoolleen dhaabbatee waan kana hin laalin maaltu tahaa jira waan jedhu wahii qalbii isaa keessa hin dhufin akka annatti mul'atutti akka Sa'idamaanitti jidduu isaanii waan Sumayyaan Sa'idoo jibbisiisu waan inumaa Sumayyaa tana Sa'idoo wallaalchisu yeroo ofii barbaadde malee yoo inni itti bilbile yoo Sa'idoon immoo isii tana wal arguu barbaade akka waan isa jibbisiisu wahii itti godhanii wayiititti hubadhee jechuudha. Maaliif Sa'idoon har'a yeroo intalli itti bilbiltee uffata san hateetiin jira. Uffata biraa akkasii hafee jira hatee jira eessatti wal agarree sii kenna isiin jennaan hin barbaadu jettee jechuudha. Maaliifuu Sumayyaan ammallee mootuyyuu akka nuti yaadne sanii miti dhugaa Rabbii dubbachuudhaaf nama addaa wayii taatee na mul'ate har'a argee jechuudha. Cinqaa isiin keessa jirtuu fi rakkoo isii qabee harkaa qabu isimaa fi Rabbii isii tolitti beekaa jechuudha. Ammallee mootuyyuu Sumayyaan yoo nagaahuma Rabbii fayyaa qabaattee akkanumatti of tuulummaa fi ofuttummaan ana malee namni hin jiru waan jedhu wayii takka ammoo Sa'idoo kana adabuu qaba hanga amma dura ilmi dhiiraa hin adabamne wayii jettee yoo kasammuu isitti yaaddu taate dogongora. Dogongora taanaan ammallee jala muree hima Sumayyaan dogongora. Yoo mootuyyuu qalbiin akkana shakkitutti akkana fakkaatutti dhugaa Rabbii dubbachuudhaaf Sumayyaan bakka Quraanaa geeffamtee Quraan itti qara'amuun dirqama. Sa'idoon amma wanni inni godhuu qabu Sumayyaa shaanxaa itti kennee nama itti ergee akkasitti qabee isii tana walitti deebinee jiraanna odoo hin taane rakkoon Sumayyaa irra jiru jibba Sa'idoo odoo hin taane Sumayyaa wanni itti godhame wayii itti godhamee jira. Shakkii hin qabu. Wanni guddaan Sa'idoon godhuu qabu alam akka obboleessa kiyyaa qaalii tokkotitti wayiin akka hiriyaa kiyyaa Sa'idoon wanni inni irratti tarkaanfii fudhachuu qabu wanni inni dalaguu qabu amma booda aarsaa hedduu kafaltee jirta. Miilanillee deemtee barbaaddee jirta. Ittillee dheerattee jirta. Ittillee beeloytee jirta. Sumayyaa tana walitti deebi'uuf ilmaan kee kana wal arguudhaaf siimmijoone waggaa tokko itti xaaraa jirta jechuudha. Amma wanni waan ati xaaraa turtee fi isii tanatti deebi'uudhaaf boolli ati seenin hin jiru karaan ati deebin hin jiru aarsaan ati kafalin hin jiru jechuudha. Wanni waan kana sii milkaa'uu si dhooge intala tana waan si jibbisiisu wayii waan isii akka guutumatti si wallaaltu si jibbitu wayii waan itti godhame jira. Wanni Sa'idoon godhuu qabu Sa'id na dhageetta. Wanni ati godhuu qabdu Sumayyaa akka gootee ofii keetii wayiin jala haftee nama itti gootee Sumayyaa mana Qur'aanaa geeffamtee wayiin immoo tuyyuu bakka wanni namarratti dalagame wayii irratti hiikamu. Dawaan itti namaa kennamu walumaa galatti achi geessitee yaala akkasiisan godhuufi qabda Sumayyaan akkanumatti nagama fayyaa lafaa kaatee sin jibbine Sumayyaan. Ana akkasin nan mul'atu hordoftoota fi kabajamtoota kiyya namni akka adda addaatti waa yaada dhiifama naa godha. Wanni ana irra argee waan san argee dhibbaan dhibbatti an Sumayyaan nagahuma Rabbi ol kaatee Sa'idoo hin jibbine jechuudha. Waatu jiraa jechuudha. Yoo mootuyyuu waa hin jiraanne ofuma ofiitii gara jabummaa hagana ga'ullee hin qabdinatti fakkaanne Sumayyaan nama of bira taree namaa yaadaa ture akka duraan beekutti amma Sumayyaa addaa taatee nutti gabbaatee jechuudha. Guyyama keessa amalli bareenni ati kaleessa qabdu dagginnanni ati kaleessa namaaf qabdu guyyaa keessa jijjiiramee waan hagana ga'u yeroo gabaabaa keessatti namni hammeenya hagana ga'utti jijjiiramuu danda'u jechuudha. Waan jiru wahiitu jira waan dalagame itti dalagamee jira Sumayyaan Sa'idoolleen kana beekee
furmaan inni godhuu qabu Sumayyaan akka yaalamtu godhuun dirqamaa jechuudha. Yeroo ammas intalli itti bilbiltee diddee hin dhufu abadan si arguu hin barbaadu. Waan wahii shakkitee jirti. Mucattillee normaala hin haasofne akka duritti normaala hin haasofne sosodaata haasoftee jechuudha. Roozan hoggaa haasofte. Isiin akkuma san ittuu Sumayyaan uma ta'eefuu shakkitee jirti. Dhibbaan dhibbatti akka isiin ergamte beeytee jirti jechuudha Sumayyaan. Ani ijoollee miti jettee ilaala. Na sobuu hin dandeettu ati Roozan ammallee immoo Roozan tun biyya kana turte asii galte namni hin beekne jiru. Akka gaarii wal beekan hiriyaa hojii turan akkuma amma biyyatti waliin hiriyaa gaafa asirra illee waliin hiriyaa turan jechuudha Sumayyaaf Roozan. Wal beekti hiriyaan akka gaarii wal beekti. Rooza ati akka ijoolleeti. Ijoolleerra waan jirtu hin qabdu jetteen jechuudha Sumayyaan. Bakka kanatti maaltu jira? Itti naqaatee jirti jechuudha filima isiin dalagaa jirtu akka isiin waan kana odoo hin godhin xariiqaa kana yoo uffata jedhan. Uffata kana fuutee intala tana amma Sa'iidoo fide tana aarsuuf jecha waan kanatti fayyadamti Sumayyaan jedhanii karaa kanaan na dhufa waan jedhu wayii shakkitee jirti. Nagaa fayyaa haa ta'u wayiin akkuma jenne kana rakkoon kunillee itti jiraatu beektee jirti hanga kana Sumayyaan. Sumayyaan waan guutuu ni beekti. Waan Sa'iidoon haasa'ullee akka gaariitti jala deemtee beekti. Rakkoon isirra jiru yoo wanni ta'e illee akkuma isiin Sa'iidoo jibbituufi akkuma isiin Sa'iidoo kana wallaaltu akkuma Sa'iidoon ilmaan ofii kana walitti hin dhufne wayii waan godhame wayiitu itti jira malee waan dhibbaan dhibbatti isii of wallaalchisoo doon taane akka amarootii namaatitti mattaasabu'aan akkaayidaan wanni jijjiirame wayii takkaan jirudha jechuudha. Normaal no mittaasabachuu normaal no yoo warra nagarre yoo warra yaallachuu dammoo isaan lamaan jidduutti jaalalli akka hin jiraanne akka Sumayyaan Sa'iidima kana jibbitu wayii godhame wanni kun malee waan biraa gara biraa normaalaa jechuudha. Akka namaatti yaaddi akka namaatti dubbatti akka namaatti waan godhamullee beektu jechuudha. Argaa jirra jechuudha walumaa. Sa'iidoodha dubbisee hay baachuu enee Sa'iid jennaan maannoo Sa'iid jetteen jechuudha Sumayyaan. Maal jechuudha bakka kanatti Sa'iidima kanaan beektuu jechuudha Sumayyaan. Sa'iid ilmaan kunuu ka Sa'iid ta'uun beektuu jechuudha. Hoggaa Sa'iidii fi isii wannaa jedhan. Yaani waan wahiitu itti jiraa jechuudha. Hummaan yoo sagalee Sa'iidoo dhageette fi waan Sa'iidoon jedhu yoo dhageette fi yoo waan Sa'iidoo yaaddu kan dhibbaan dhibbatti Sa'iidima kana argaa isa jibbisiisuu jechuudha. Ati abbaan ilmaan kiyyaa kamii ani ilmaan kiyya kophaa guddisee jetteen jechuudha. Maali? Hanga ilmaan kuni abbaa malee hin dhufanii abbaa malee ilmaan kun argamuu hin danda'anii hanga yaaduu dhabdu takka jechuudha Sumayyaan. Akkasuma fakkaatan dhibbaan dhibbatti dhiifama naa godhaati. Kanaaf wanni kana guutuu fidee hangana guutuu Sumayyaa of wallaalchise wanni itti godhame wayii itti godhamee jira dhibbaan dhibbatti jala muree himaa jechuudha. Kanaaf Sa'iidoon ta'abii biraa karaa biraa liffaa dawuraa dhiisee akkaataa Sumayyaan itti qara'amtee mana quraanaa dhaytee laallamtee normaala ta'uu fi normaala ta'uu dhabuu isii addaan bahu irratti dalaguu qaba. Lammata mootuyyuu Roozaa ta'e akkasuma immoo namoonni biraa ka Sa'iidootti dhiyaachaa jirtan nu ansilaa akka kiyyatti nama biyya keessa jiru ta'e cinqiin obboleessa kiyyaa cinqii Sa'iidoon amma keessa jiru kan isa wajjin qoodadhaa jechuudha. Dheebuu Sa'iidoon dheebatu wajjin dheebadhaa jechuudha. Aarsaa Sa'iidoon kafalu guutuu wajjin kafalaa jechuudha. Bultii isaa takaleessaa bareedduu argisan Sumayyaan nama harka isiitti irraa nyaatee jechuudha. Bultii isaa Sa'iidoo takaleessa arge bareedduu sanitti deebisuudha. Aarsaa silaa kafalu mun kafala. Garuu rakkoon jiru akka durii biyya kana keessa wajjin jiru isinillee galte innillee gale biyya keessatti aarsaa kana kafalaa jira jechuudha. Warroonni itti dhiyaatan ammallee taana yaamicha isinii godha. Wanni isin Sa'iidoo gargaaruu qabdan shaanxaa huccuu ammallee Sa'iidoon huccuu Sa'iidoo Yaman irraa fide jira. Huccuu sana ta'ee fidee koottuu narraa fuudhee eessatti hodha garraa odoon taane jala dalaydanii wayiin tooftaa wayii uumtanii akkuma ta'e gootanii Sumayyaa mana quraanaa geessitanii laalchiftanii itti qaraasisuudha. Dhibbaan dhibbatti yoo mana quraanaa geessitan waan wayiitu itti jira Sumayyaa waan Sa'iidoo jibbisiisu malee wanni biraa takka xilaachaan akka xilaachaa ilmu ko wanni Sa'iidoon isii godhan jiru jechuudha. Wanni Sumayyaan Sa'iidoo gootan jiru jechuudha. Ilmi dhiiraa fuudhuun duraanuma jira. Akka qinaati yallaachimu ko Sumayyaa dhugaa rabbii dubbachuudhaaf. Kana guutuu hinaaffaa hagana ga'u qabaattee Sumayyaan Sa'iidoon adda fagaattee ilmaan isaatiin adda fageessitee jiraachuun waan dhugarraa fakkaate jechuudha. Waan kana anas ta'e namoonni biraa akkuma san immoo Sa'iidoon waan kana namni shakka hin jiru. Ani garuu dhibbaan dhibbatti har'a haasoyni isiin Sa'iidootti haasoytuu fi akka isiin godhattu akka Sumayyaan dhibbaan dhibbatti normaala hin jirre natti mul'isee jechuudha. Karaan Sumayyaaf Sa'iidoo walitti hin deebisan dhibbaan dhibbatti waan biraa dhiisanii Sumayyaa yaalchisanii bakka silaa namni waa itti godhame laalamu geessanii laalchisanii
isii tana yaaluudha. Gaafa yaalamtee yaala akkasii ergamtee mana quraanaa dhayxee hanga silaa barbaachisu quraana fudhatteetiniin wanni kun irraa bade jaarsummaa tokko hin barbaaddu namni tokko isaan lamaan jidduu jaarsummaa deemuu hin barbaadu. Sumayyaan wanni sun irraa hiikamee jennaan abbaa warraa ofiitti jaarsummaa takka malee akka deebitu dhibbatti abdii qabaa jechuudha. Wanni Sa'idoon godhuu qabu kanaan booda intalli tun akkam taatee yaalamtee mana quraanaa dhayxee dawaa fudhattee sammuu isii normaal akka isiin isa kana beeytu godhamu irratti dalagamuu qaba malee wanni biraa akka kanaan booda godhamu hin jira jedhee iyyaadhoon akka Sa'id amaanitti. Sa'id obboleessa kiyya na dhageetta wanni ati godhuu qabdu guddaan isa kana godhu iyyaali. Guddaa yaaltee jirta waggaa tokko olii wanni ati godhin hin jiru yaalii guddaa goote aarsaa hedduu kafalte ilmaan kee kan arguudha. Isa kanallee mootuyyuu yaali wanni ati hin goone namaafuu hin taataa ta'eetiif immoo ofii keetiif ofii ta'uun immoo akka siyyaachi akka sin xinqine akka sitti ulfaanne hin beekaa jechuudha. Furmaanni jiru ka ati godhuu qabdu tokkoof tokko isa kana godhi yaali mucattiin Sumayyaan akka mana quraanaa dhaytu godhuudha. Hiriyoonni isaa ka dhiiratiif ka dubartii ka biyya keessa jirtanillee waan kanarratti dalaguu qabdan malee wanni biraa hin jira jedhee yaadu jechuudha. Iddoo takka garaa nama nyaataa rabbiin haa tolchu Sa'idoo rabbiin ilmaan isaatii walitti haa deebisuu jechuudha. Akka inni itti ilmaan isa kana argachuudhaaf cinqamu hedduu takka garaa nama nyaataa jechuudha wallahi. Kanaaf rabbi isa biraa dhaabbatu akkuma san immoo yoo waan anamma jedhe kana Sumayyaan mana quraanaa geeffamtee yoo quraan itti qaraamee dawaa fudhattee jette akka normaalitti deebitee ilmaan ofii guurattee Sa'idoo biratti deebitu an shakkii takka qabu jechuudha. Waa wahii wanti itti godhamee jira jechuudha jala muramee dhibbatti Sumayyaa. Kanaaf hordoftoota kabajamtoota kiyya taduri odoon taane waan akkanumas Sumayyaaf Sa'idoo wal dhabde Sumayyaan Sa'idoo irratti akkana dalayde Sa'idoon akkana cinqame jennee haasawnu odoon taane wanni kun jaalattoonni Sa'idootiif jaalattoonni kiyyallee du'aayii godhuu fi yaada bareedaadhaan jira kana bira dhaabachuun dirqama namummaati jechuudha. Kanaaf inshallah rabbi haa tolchuu rabbi walitti haa deebisuu Sumayyaa tanallee waan furmaata ta'u rabbi haa fiduu jennee du'aayii goonaa bakka jirtanitti du'aayii keessaniin bira dhaabbadhaa isiniin jecha. Hanga video biraatti walitti dachaanutti bakkuma jirtanitti nagaa keessanaa turaa isiniin jedha. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.